صلوات ربنا وتسليماته على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kun tafsiira Quraanaati. Suuratu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ayaata 20 Rabbiin akkana jedhe. ويقول الذين آمنوا، ويقول هنجئ الذين إساوان آمنوا أمنا، لولا نزلت سورة، لولا نزلت ما بوفمو أبده سورة سورا، لولا odoo buufamte، odoo نزلت buufamte سورة suuran، odoo suuraan buufamte maal qabaa jedhan jee jechuun, odoo suuraan waan qabsoo, waan jihaadaa nu ajajju osoo buufamtee jedhan. Maal jennaani, ummanni kaafiraa irraa taa'uu didee, kaan achitti adabanii, hin rakkisanii, hin cunqursanii, kana laalaniiti wanni isaan jedhan: لولا نزلت سورة، لولا نزلت maa buufamuu dhabde سورة suuran ta akkam, suura waan jihaadaa dubbattu jechu dubbiin keessi ammoo. فإذا gaafa أنزلت buufamte سورة suuran محكمة seera tumtuu taate. Suuraan ayaan yookaan suuraan lamatti qoodamti. Gariin muhkamaa. Muhkamaa jechuun seerri isii ta isiin hin shaaramin akkana. Tuun ammoo mansuuqa. Mansuuqa jechuun shaaramtuudha. Yoo ayaan shaaramtuu hin ta'in, seera jihaadaa lafa keetti yoo buufamte, وذكر yoo dubbatame فيها isii keessatti القتال lolli, ها رأيت ni garta الذين isaawwan في قلوبهم qalbiilee isaanii keessa مرض dhibeen jirtu. Dhibeen suni munaafiqummaa fi akkasumallee ammoo shakkiidha. Rabbiin dhibee jee waame. رأيت ni garta الذين isaawwan في قلوبهم qalbiilee isaanii keessa مرض dhibeen jirtu. Ni garta maal ta'utti? ينظرون kalaalan tahutti إليك gama keetitti نظر المغشي عليه من الموت، نظر ilaalcha المغشي hagooggiin godhamaa عليه isarratti من الموت du'arraa, akka nama du'arraa, akka nama gaggabaa jiru sodaarraa ija babaasanii jaaba akkana. فأولى badi jira لهم isaaniif akkana. Lafaa kaaniiti osoo ayaanni waan jihaadaa dubbattu buufamtee jedhanii hawwan. Yoo isiin buufamte ammoo hin sodaatan, hin sodaatanii jechuu, yookiin ammoo warra munaafiqaatu akkas sodaataa, warra kaani miti. ويقول ni je'a eenyun الذين آمنوا warroonni amanan maal jedhan? لولا نزلت silaa buufamtee سورة suuran، لولا نزلت maa buufamuu dhabde سورة suuran, suuran akkam, ta waan jihaadaa, suura waan jihaadaa ajajjuu jecha. استعجالا jarjaraaf jecha ومبادرة dafanii waan san godhuuf jecha, waan san daddafanii jarjaruuf jecha akkas jedhanii bar hin jarjaran. لولا نزلت osoo buufamte سورة suuran ta waan jihaadaa dubbattu silaa maal qaba? Je'an. Fa'idhaa hogga unzilat buufamte suuratun suuran muhkamatun tolfamtuun muhkamatun seeratumtuun wadhukira yoo dubbatame wadhukira akkasumallee yoo dubbatame fiihaa isii keessatti alqitaalu lolli ra'ayta ni garta alladhiina isaawwan fi quluubihim qalbiilee isaanii keessa maradun dhibeen jirtu. Dhibeen maali? Annifaaqu washakk. Ka isaan keessa dhibeen munaafiqummaa fi dhibeen shakkii jirtu. Alladhiina isaawwan ra'ayta ni garta alladhiina isaawwan fi quluubihim qalbiilee isaanii keessa maradun dhibeen jirtu. Yanzuruuna kalaalan tahutti argitaa jechuu bara. Yanzuruuna kalaalan ilayka gama keetitti nadara laalcha almaghshiyyi gaggabbiin godhama'a alayhi isarratti min almawti du'arra akka nama du'arraa du'uuf gaggabuutti ija babaasanii jea yookaan akka nama isarratti hagooggame ka waa arguu hin dandeenye gaggabee jechuudha. Nadara laalcha akkam laalan yanzuruuna ka laalan ilayka gama kan kee laalcha akkam nadara laalcha almaghshiyyi hagooggiin godhamaa almaghshiyyi gaggabi godhamaa alayhi isarratti min almawti du'arra. فأولى دوبا ويا لهم إسانف فأولى لهم إسانف ويا طاعة إيجتشوفي وقول جتشي معروف قاريتي جرجرني دوسورا جهادتي أججبو فمتجتشو باتني سلا جلسني ومغاري هجتني عبادة وانما تنجباني جتشلي ومغاري هاسواني سلا إساني ويا يجو فأولى لهم إساني ويا أن يمتثلوا الأمر الحاضر وجمع إسلام برجل كانت هجتون ويجمعوا عليه هممهم يا دساني أجمرت قباب سني سلا جمرت يا في ولك أبتني ومسنسوا هجتني إساني وي مالي أصوان جهان كيس تجرو بربادو دبني ولا يطلبوا بربادو دبني ولا يطلبوا بربادو دبني أن يوكا أن يشرع ربين كراغدو لهم إسانف ما هو شاق وان إني ألفاتا عليهم إسان الرد أصوان جهادا وان ألفاتا كسي بربادو دبني jechuma gaarii haasawanii ibaadumataan godhanii isaanii wayyaa. Fa'awlaa wayya lahum isaaniif xaa'atun ee jechuun tole jechuun wa qawlun jechi macruufun dansaa ta'e san isaanii wayya. فإذا عزم الأمر إيجسي فإذا يو عزم مرمي الأمر وين يو إيجسي آيان بوتي آيان وان جهادا مرتيستو يو بوتي ها فلو أدو صدقوا الله ربي دوغو أمسني لكان سلاته خيرا الرجال لهم إنسان فيه يرو جرجروا دبني ومدن دهن ومغاري جاني هو إساني وجه أمو يو آيان جهادا رفته دبي مرمته وما جهان نقاب درقامته فلو صدقوا الله أصو ربي لقو أمسني جاني لكان سلاته خيرا جالا لهم إساني فيه أكنا فأولى جالا لهم إساني مال. Xaa'atun, eehamuun ee jechuun, akkasumallee wa qawluun, jechi macruufun gaarii ta'e san isaanii wayya. فإذا عزم، yoo murame, الأمر waa'een qabsoo, waa'een jihaada, فلو yeroo san duuba haa فلو odoo صدقوا الله rabbiin dhugo oomsanii لكان silaa tahe خيرا caalaa tahe لهم isaaniif. Akkana warri gariin akkatti hiike. طاعة jechuun قولوا طاعة, ee ji'a jechuun, ee ji'a, yookiin ammoo فأولى لهم jechuun فأولى caalaa haa taatu لهم isaaniif. Maalin? الموت duuti. فأولى لهم duuti isaaniif caalaa haa taatu. فالموت أولى لهم jechu. فأولى caalaa لهم isaaniif الموت duuti. فأولى فالموت أولى du'atu caala لهم isaaniif. Warra munaafiqaa kana sodaatu akkanaa tana, ibaadaallee hin qabne tana, bu'aa hin qaban. فأولى فالموت du'atu أولى caala لهم isaaniif, yookaa فأولى لهم duuti isaan irratti haa jiraattu, duuti isaaniif haa caaltu. Abaarsa akkana. Reefu maal jenne ammoo? فأولى caalaa لهم isaaniif. Maaliin? طاعة وقول معروف. طاعة tole je'uufi وقول معروف jechi gaarii ta'ee jenne. Ammatti maal jenne ammoo? فأولى فالموت du'atu أولى caalaadha لهم isaaniif, yookiin فأولى لهم duuti isaaniif dansaa haa taatu, haa du'an jechuu, abaarsa. Eegas yoo laali, طاعة eehamutu, طاعة tole je'uufi وقول معروف jecha beekamaa gaarii ta'etu haa خيرا لهم isaaniif caalaadha. Achitti macnaa daballee طاعة eehamuudhaaf وقول معروف jecha gaarii ta'etu خيرا لهم isaanii caalaadha. Yookaan kareefuu jenne sanii فإذا hogga عزم murame jechuu, حتم yoo murame, وفرض dirqama godhame, الأمر ajaji, الأمر waa'een jihaada, yeroo san hee خالفوا وتخلفوا بر خالفوا dubbii san faallessanii وتخلفوا jihaada irraa hafani. Waan ajaa'iba! Jarjarri gaaf duraa waan biraati, ayaanni jihaada maan buune jedhan. Ammoo hoo فإذا عزم yoo murame jabaate, الأمر waa'een dubbiin ajaja haa deebiin isaa خالفوا dubbii san faallessaniiti وتخلفوا jihaada irraa hafan. Biin isaanii akkan. طيب, yookaa ammoo فإذا hogga عزم الأمر عزم murtaahe الأمر waa'een jihaada haa كرهوا الجهاد jihaada jibban, كرهوا ni jibban الجهاد qabsoo. Katalamaan kanaan deebis. فإذا yoo عزم murame الأمر waa'een jihaada, deebin hoo كرهوا الجهاد qabsoo jibban, yookaan ammoo deebini. Khaalafuu watakhallafuu, faallessaniiti, khaalafuu, faallessaniiti, watakhallafuu, qabsoorraa hafani akkana jechuudha. Falaw, odoo, sadaqu Allaha, Rabbiin dhugoomsanii, lakaana, silaa tahe, khayran, caala, lahum, isaanif. Fahal asaytum, si isin ni yaaddanii duuba, ni yaaddanii, in tawallaytum, yoo garagaltan iimaanarraa jechuus, warri munaafiqaa kun faati. Fahal asaytum, sii ni yaaddanii in tawallaytum, yoo garagaltan iimaanarraa, islaamummaarraa, qur'aan dhaga'uurraa yoo garagaltan, an tufsiduu, badii hojjatuu yaaddanii, fil ardi, dachii keessatti, watuqaxxicuu, kukkutuu yaaddanii, arhaamakum, aanalee keessan, nama aanaa keessanii, foon keessanii ka rahimaa kukkutuu yaaddanii akkan. Fahal, isin waan biraatiin toltanii waan badduu akkasii malee jechuu bar. Fahal asaytum, siin yaaddanii, in, yoo, tawallaytum, garagaltan, عن الإسلام، إسلامummaarra، وعن سماع القرآن، قرآن dhagahuu irra، in, yoo, tawallaytum, garagaltan, an tufsiduu, yakka hojjatuu, badii hojjatuu, fil ardi, dachii keessatti, watuqaxxicuu, kukkutuu yaaddanii, kutuu yaaddanii, arhaamakum, aanuuwwan keessan, firoottan keessan, nama rahimaa ofirraa muruun haraam. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan inni jabeessaa ofitti maxxansaa jee irraa rahimoota jechuudha. Haa ta'u, rahimni gariin, na'uudhu billah, Rabbiin akka waan fitnaaf uumeeti. Yoo ati waa gooteef haga duraan caalaa jallataa deema. Na'uudhu billah. Yoo ati hin dhiifte ammoo hoo Rabbiin sin dhiisu. Akkanaa bara. Haa ta'u, duuba nama rahimaa ofitti qaban. Waan akkasii yaaddanii sanuu zamana ammaa kana keessatti illee, zamana ammaa kana waan akkasii naa ergii siin jedha, siin jetti, yookaan hin ergitaafimi, waan san ittiin badii hojjeta. Baalagummaa ittiin dalaguu, ittumaan qama'uu qofa eegalee, yookaan kennitee fi ati nama rahimaati ibalullee kenni jettaan, xiqqoorraa muree waa kennee fi waan kaan ifii fudhata. Ammoo waan san tuffatee yookaan si hifata yookaan si hifatti. Na'uudhu billah. Akkanaa beeki. Yoo aartee dhiifte Rabbi sin dhiisuu rahima. Yoo ammoo atin akkasuma goote hoo jallataatuma deemanni, boonaatuma mataa dhaabaa yookaan mataa dhaabdi. Rabbiin rahima akkasiillee nu haa laaffisuun du'aa duuba jamaa keenya. Wallaahi. وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون جي رب. Garii keessan garii fitnaa goone, hin obsitanii moo akkam nuun jee? Insha Allah hin obsinaayyee. وتقطعوا، kukkutuu، أرحامكم، firoottan keessan, aanalee keessan. أولئك، ormi akkasii sun, warri dachii keessa quraana irraa garagalee dachii keessatti yakka hojjetu, kanama rahimaa ofirraa mummuru, ofirraa kutu, ofitti hin qabne. أولئك، ormi akkasii sun، الذين، isaawwan، لعنهم الله، Rabbiin isaan abaaree، فأصمهم، gurra isaanii duuche، وأعمى، jaamse، أبصارهم. Argaalee isaanii oo ijallee qabaatan haqa arguu hin dandayan. Ni galee akkasuma yoo gurra qabaatanillee gurra haqaan dhagayan ka ittiin qajeelan hin qabanii jechuu. Ulaa'ika ormi akkasii sun ormi akkam alladhiina a'raduu an samaa'i alqur'aani warri qur'aana dhageeffachurraa gara galan wa afsaduu fil ard kan dachii keessatti yakka hojjatan yakka raawwatan wa qaxxacuu arxaamahum kan foon isaanii firoottan isaanii kukkutan warri akkasii la'anahumullahu. Ulaa'ika ormi akkasii sun alladhiina isaawwan la'anahum isaan abaare Allahu Rabbiin. Isaan abaarummaan rahmatarraa isaan fageessu bi'an ab'adahum an rahmatihi rahmata isaatirraa isaan fageessuudhaan warroota Rabbiin abaare. Eegas yoo fa'asammahum ka gurra isaan duuche ka gurra isaan duuche wa a'maa kan jaamse balloomse absaarahum argaalee isaanii haqa arguu hin dandahanii jechuu walciyaadu billaah. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan sii ormi akkanaa kun afalaa yatadabbaruuna xiinxaluu maa dhaban alqur'aana qur'aana am calaa quluubin moo qalbiilee isaanii irra am calaa quluubin moo qalbiilee irra aqfaaluhaa cufaan isii jirti qulfiin isii jirti qulfiileen isii jechu. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan afalaa yatadabbaruuna sii hin xiinxalani warri qur'aana irraa garagalu kun afalaa yatadabbaruuna hin xiinxalani xiinxaluu maa dhaban alqur'aana qur'aana am moo calaa quluubin qalbiilee irra jira aqfaaluhaa qulfiileen isii akkana yookaan immoo afalaa yatadabbaruuna alqur'aan afalaa yatadabbaruuna xiinxaluu maaliif dhaban فهلا يتدبر xiinxaluu maa dhabe هؤلاء المعرضون warri garagalan sun عن كتاب الله كتاب ربيtirra xiinxaluu maaliif dhaban أفلا يتدبرون xiinxaluu maaliif dhaban hin xiinxalani القرآن قرآن أم على قلوب أم jechuun بل lakkii على قلوب qalbiileerra jira qalbiilee irra jirtii أقفالها qulfiileen isii. Kanaafuu qalbiin jiraa waan qulfii taateefi waan cufaa taateefi xiinxaluu hin dandayan. Qur'aana hubachuu hin dandayanii jechuu dubbiin keessi akkana. Sababaa isaanii dhageeffachuu dhabanii tuffatanii irraa garagalaniifoo qalbiin isaanii cufamte xiinxaluu hin dandayanii jechuu. Am jechuun بل lakkii على قلوب qalbiilee irraa أقفالها cufaaleen isii jirtii qulfiileen isii jirtii jechuu akkana. إن الذين ارتدوا إن الذين إساوان ارتدوا غرغلا على أدبارهم. Duudalee isaanii irratti, duuba isaanii irratti, min ba'di maa tabayyan, eega waan addaateeti, lahum isaanif, alhudaa qajeellumti warra san, ashayxaanu shayxaanatu sawwala lahum miidhaayse, lahum isaanif. Sawwala jechuun zayyana, miidhayse yookaa bareechise, lahum isaanif, wa amlaa hawwiillee dheeresse, lahum isaanif. Akkuma isaan ta'anii waan hin taane hawwan isaan godhe, waan dhaqqabuu hin dandeenye akka isaan hawwan godhe. Ammallee hoo akka isaan waan hin taane hawwan itti fakkeessee shayxaanni akkana isaan godhee jechu. Inna alladhiina isaawwan irtadduu uf duuba deebi'an, irtadduu kan if duuba deebi'an, calaa adbaarihim duuydalee isaanii irratti jechuun warri achi garagale jechuu, haqa dhiisanii warri irraa achi garagale jechumaa bar, haqa if duubatti gatanii ka irraa achi garagalan jechuu, duuyda itti galan jechuu bar waan san akkana. Inna alladhiina isaawwan irtadduu garagalan, duuyda galan, calaa adbaarihim duuydalee isaanii irratti, yoom? Min ba'di maa tabayyana, min ba'di eega, maa tabayyana waan ifa galeeti, waan addaateeti, lahum isaanif, alhudaa qajeellumti warra san, ashayxaanu shayxaanni sawwala bareechise lahum isaanif waan fokkataa kana, hujii hammaataa itti fakkeessee isaanitti bareechise. Ashayxaanu shayxaanni sawwala jechuun zayyana bareechise, lahum isaanif, wa amlaa hamilee dheeresse, lahum isaanif, wa amlaa hawwii dheeresse, lahum isaanif akkana. Wa amlaa jechuun madda lahum isaanii dheeresse, fil amali hamilee keessatti, madda lahum isaanii dheeresse, fil amali yaa jamaa, fil amali miti, amaliin hojiidha, fil amali hawwii yookaa yaada keessatti yaada isaanii dheeresseeti akkanumaan akka isaan hamilee horatanii uumaan seen ibaadaa irraa gara galan, ka waan hamtuu hojjetan akkana isaan godhee jechuun. Zaalika wanni isaan gara galche, wanni isaan gara galaniif jechuu, zaalika al-irtidaadu gara galuun sun wanni isaan gara galaniif jechuu, dubbiin keessi bar. Zaalika sun bi'annahum sababaa isaan qaaluu je'aniif, lilladhiina karihuu warroota jibbaniin, maa nazzala Allahu waan Rabbiin buuse, warroota waan Rabbiin buuse jibbaniin waan isaan je'aniif. Maal je'anii? Sanuxiicukum isin eehamna, ee isin jechuuf jiraanna, fi bacdi al-amri dhimma garii keessatti, fi bacdi al-amri waan garii keessatti. Ammoo wallaahu Rabbii yaclamu ni beeka, israarahum dhoysaa isaanii, waan isaan dhoysan Rabbiin hin beekaa jechu. Isaan dhoysanii orma kaafiraatiin yahudaa fa'an ree, yahudaa waan Rabbiin buuse hin jaallattuumi isaanii waan je'aniin, isinii galee tole isin jenna, walii gallaa. Waan isin jettanii fudhannaa waan garii jedhaniin. Saniifi diinaa irraa garagalan. Dhaalika sun diinaa irraa garagaluun sun dhaalika sun bi'annahum sababaa isaan qaaluu je'aniif eenyun للذين كرهوا وروت جبنين ما نزل الله ورب بوس. للذين إساون كرهوا جبنين مالي ما واني نزل الله رب بوس. سور يهودات ورا يهودات في أكسم اللي ورا مشركات وربتي ودبل كاكا مشرك عربا فا ورا كسيتين جاني صوباسا ورا كنا كنان جانيف. ذلك ثم بأنهم سبب إسان قالوا جانين للذين كرهوا والرجبنين ما نزل الله والربين بوسطا قرآنا سنطيعكم إسن إيهمنا إيه إسن جنة في بعض قري الأمر وهي كيست وان قري كيست يجو في بعض الأمر dhimma garii keessatti bacdin garii yookaa cinaa jechu. Wallaahu rabbii yaclamu ni beeka israarahum dhoysaa isaanii rabbiin ni beekaa jechu. Israarahum jechuun maa yukfuunahu waan isaan suuqanii wayusirruunahu gadi qabatan rabbiin ni beekaa. Beekee hoo galanni isaan eeggata jechu. Akkana fakayfa mi akkam fakayfa yafcaluun akkam hojjetan mi akkam godhan jechuu bar. Fakayfa akkam yafcaluuna godhan idaa tawaffathum gaafa isaan ajjeefte almalaa'ikatu malaa'ikaan yadribuuna haala isaan tumaniin yadribuuna haala tumaniin wujuuhahum fuulawwan isaanii وأدبارهم دوب إسان اللي وأدبارهم دوب إسان اللي مي مال تنغافس ملائكة والركسي تماء سارة جيفتي تماء سنو حال كنان دوبا تماء فولا كيسة تماء جيفتي. نعوذ بالله نعوذ بالله نعوذ بالله. ربي جماكين ربي منافقا نقولين. اللهم إنا نعوذ بك من النفاق نعوذ بالله. اللهم إنا نعوذ بك من النفاق والشقاق وسوء الأخلاق يا رب العالمين. فكيف مي أكمت فكيف يفعلون مي فكيف كم يفعلون هجة كم قرآن إذا ويتا توفتهم إسان الجيفت الملائكة ملائكان يضربون حال ديانين وجوههم فولوان إساني وأدبارهم دوب ليساني دوب إساني أدبار دوب هدورة. ذلك سن وأني أكست ملائكان فول كيسة تمنيف دود كيسة اللي تمنيف يتشوبر. ذلك سن بأنهم سبب إسان اتبعوا قول ديمنيف اتبعوا جل ديمنيف ما أسخط الله والربين آرسي والربين دلن سيسي وكرهوا أكسم اللي سبب إسان جبنيف رضوانه جال ليسا والربين جالته وان جبنيف ربيني كناف جتش فأحبط بل ليس أعمالهم وجيوان إساني. ذلك بأنهم اتبعون جرم تبعوا أكن جيسون سريمت. ذلك بأنهم اتبعوا لال يو اتبعوا جنبا إن كسراغوني ونكون أجج هردفا هجويو اتبعوا جلديما هجو كن سنيم الدوب. ذلك بأنهم اتبعوا وأن إسان هردفنيف باين فتحة مو ذلك بأنهم اتبعوا انتوي أصلا دوغرة. Dogoggora afaanii jechuu kiyya. فكيف يفعلون مي أكم هجة أكم تين إذا توفتهم إذا يو توفتهم إسان الجيفتي الملائكة ملائكان يضربون حال دينين وجوههم فولا ونسانتي في وأدبارهم دود ونساني دودوب لسان اللي دوبنتم من جتشور ذلك سن واني ملائكان كانت فولا كيستما دود كيستما إسان الجيفتو في جتشو ذلك سن بأنهم سبب إسان اتبعوا هردفنيف ما وان أسخط الله ربين دلن سيسي وربين آسي وانسان هردفنيف ما وان أسخط الله ربين دلن سيسي وكرهوا أكسم اللي سبب إسان جبنيف رضوانه جال ليس وربين جالت إسان جبنيف وكرهوا أكسم اللي سبب إسان جبنيف رضوانه جال ليس وربين جالته وانسان جبنيف فأحبط سنيفوا لأجل ذلك سنيفوا أحبط بل ليس ربين أحبط بل ليس أبطل بل ليس أعمالهم وجي ونساني يجو أعمالهم وجي ونساني أم حسب مونياد أم مو حسب نيادة الذين إساوان في قلوبهم قلبي لي إساني كيس مرض لبين جرتو أن لن يخرج الله ربهم باسو ربو أضغانهم وان يليساني ربي وان يساني ملسو ربو يادني إيادي ربيني ملسا يجورا أم حسب أم مو حسب نيادة نهرك الذين إساوان في قلوبهم قلبي لي إساني كيستي مرض لبين جرتو لبين أكم مرض النفاق لبي منافق ماتفي والشك شكي نيادة والرسوة أن لن يخرج الله ربهم باسوا ربو أضغانهم أحقادهم وأن يليساني أكسيادني ها إياد ربنا الباسا يا محمد ولو نشاء أدو كفين تاتي لأريناكهم سلا إسان سيغرسيفني فلا عرفتهم سلا إسان بيته بسيماهم ملتو إسانتين سلا ور منافقا كان ملتو تيغوني أكت ملتو ظاهران تشملالتي أرقا إجاتين إسان بيتو سلا غونا قرو كسم فيني مالي ولو أدو نشاء فيني لأريناكهم سلا إسان سيغرسيفني فلا عرفتهم أتلي سلاسان بيتا سلاسان بيت بسيماهم ملتو أساني طير ملتون هاتات ولا تعرفنهم بيكو داف جرات يوم ملتوني أرقى إجات اللي نرام ملتو دبدلي ولا تعرفنهم والله بيكو داف جرات في لحن القول يادا جتشا كيست لحنين مقصد يادا يوكا معنى يادا في لحن القول في لحن يادا القول جتشا كيست وان جتشي ساني كنته كمون بيتا نما غريباري akkanuma laaltee maal haasawaa waan jiru atuu iyyuu jecha. Nabii Rabbii ka Rabbiin samaa irraa itti waa himuu miti waan dhugaa. Namoota garii akkanumaan laaltee waan isaan haasawan kanatu hiikaa wayii qaba. Hiikaa qabaa jechuun jecha hamaa fokkataa kana je'an, jecha hiikkan isaa yoo ati laaltu akka namni kun diinaan feene, namni kun munaafiqa ta'e, waanyoo ta'e, hamattuu ta'e, haasawuma isaa keessaa hubattaa bar. Haasawa isaanii yaada haasawni isaanii qabuun, ergama haasofni isaanii qabuun hubachuudhaaf jiraatta. Wallaahu ya'lamu, Rabbiin ni beeka, a'maalahum, hojiiwwan isaanii. Rabbiin jalaan bahanii beeke. Akkana. Am hasiba, mooni yaade, alladhiina isaawwan, am hasiba, mooni sehe jechuu bar. Bal jechu yookaa bal lakkiinumaahu haa hasiba ni sehe ni yaade, alladhiina isaawwan, fi quluubihim, qalbiilee isaanii keessa, maradun, dhibeen jirtu, an lan yukhrija Allahu, Rabbiin baasuu dhabuu, adghaanahum, waanyolee isaanii. Walaw nashaa'u, walaw odoo nashaa'u feene, walaw odoo nashaa'u ka feenu taate, la'araynaakahum, silaa isaan si garsiifne, fala'araftahum, atilleen silaa isaan beeyte, bisiimaahum, mallattoo isaanitiin, mallattoo isaanii ta irraa mul'attuun. Garuu haa taatu nu akkas hin goone. Walatacrifannahum, wallaahi ni beeyta, walatacrifannahum, beekuudhaaf jiraatta, fi laxni alqawli, yaada jechaa keessatti, fi laxni alqawli, yaada jechaa keessatti. Wallaahu ya'lamu, wallaahu Rabbii, ya'lamu ni beeka, a'maalakum, hojiiwwan teessan. Walanabluwannakum, wallaahi isin qormaatuudhaaf jiraanna, hattaa na'lama, hanga beeynutti, almujaahidiina, qabsaa'ota, minkum, isinirraa, wassaabiriina, obsitootallee haga beeynutti. Wanabluwa, ammallee ni qormaanna, ni qoranna, akhbaarakum, oduuwwan teessan, waa'ee keessan qorannaa jechuu bar. Hattaa na'lama, hanga beeynutti ka jiru Rabbiin hin beeku? Lakkii, Rabbiin hin beeka, hin beeka. Wanti Rabbiin kenna hin beeyne hin jirtu. Haga isaanilleeni uf beekanii ragaan irratti qophaa'utti, namni biraallee isaan beekutti, hagasitti isaan qormaannaa jechuu. Qormaata ammoo hoo ka duubanii adabbiin jirtu ka akkasii isaan qormaannaa jechuu. Walanabluwannakum, wallaahi isin qormaatuudhaaf jiraanna, lanukhbirannakum, isin qormaatuuf jiraanna, isin mokkoruuf, hattaa na'lama, hattaa hanga na'lama beeynutti, almujaahidiina, loltoota qabsaa'ota, minkum, isinirraa tayan, wassaabiriina, warra obsullee, wanabluwa, akkasumallee wanabluwa, hin qormaanna, hanga qormaannutti, akhbaarakum, oduuwwan keessan. Akkana jechuun jecha keessanillee hin laalla. Nakhtabiru aqwaalakum, jechoota keessanillee ni laalla, ni qormaanna, wa af'aalakum, hojiiwwan teessanillee qormaannee gingilchineeti dubbiin sun maal taatii maal baatii laalla. Akkanaa bar dubbiin keessi akkas. إن الذين كفروا، إن الذين إساوان كفروا، كفرني، وصدوا، غرغلا متى إسانتي. Wasadduu garagalchan nama an sabiilillaahi karaa Rabbii irraa. Washaaquu rasuula washaaquu kan didan kan faallessan arrasuula ergama min ba'di maa tabayyana min ba'di booda maa tabayyana waan addaateetii lahum isaaniif alhudaa qajeellumti. Warri akkasii sun lan yadurru Allaha Rabbiin hin rakkisan shay'an waan takkallee wasayuhbixu balleessuudhaaf jiraata Rabbiin a'maalahum hojiiwwan isaanii. Inna alladhiina kafaruu warroonni kafaran wasadduu kan nafsee mataa ofiitii gara galan yookaa ammoo akkasumallee wasadduu kan garagalchan nama biraa an sabiilillaahi karaa Rabbiitirraa washaaquu kan faallessan khaalafuu jechuu bar kan faallessan arrasuula ergama min ba'di maa tabayyana eega waan addaateti ifa galeeti min ba'di eega maa tabayyana maa waan tabayyana addaan baheetii lahum isaaniif alhudaa qajeellumti lan yadurru Allaha shay'a lan yadurruu miidhuudhaaf hin jiraatan hin miidhan Allah Rabbiin shay'an waan takkallee wasayuhbixu balleessuudhaaf jiraata Rabbiin ni balleessa a'maalahum hojiiwwan isaanii. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu yaa warra amanan axiicu Allaha Rabbiin eeji'a wa axiicu rasuula wa axiicuu eeji'a arrasuula ergamaallee walaa tubxiluu hin balleessinaa a'maalakum hojiiwwan teessan yakka hin taane waan gara garaa hojjattanii ifaajee teessan hin balleessinaa. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu yaa warra amanan axiicu Allaha axiicuu tole jedha Allaha Rabbiin wa axiicuu tole jedha dhagaya arrasuula ergama walaa tubxiluu hin balleessinaa a'maalakum hojiiwwan teessan. Lakkii Qur'aanni ka Rabbiitii Qur'aana hin dhagaya Rabbiin tole hin ji'a Rasuula tole hin jedhu sunnaa isaa hadiisa isaa hin dhagayuu taanan hadha halaak wa dalaal kun jallinnaa beeki na'uudhu billaah maaliifuu Rabbiin akkana jeega yaa ayyuhalladhiina aamanuu yaa warra amanan hee axiicuu tole jedha ee jedha Allaha Rabbiin wa axiicuu tole jedha arrasuula ergamaallee. Duuba atiin sunnaa rasuulaa diddu kan feene dhaga'uun feene ka hadiisa kijibsiiftu amma dhugaatiin nabii Rabbii eehamtee tole jetteen hin jenne. Wa axiicuu tole jedha arrasuula ergamaallee walaa tubxiluu hin balleessinaa a'maalakum hojiiwwan teessan. Namni waan Rabbiin jedhu hin dhagahin waan namni waan nabiin jedhu hin dhagahin dubbiin isaa baddere hojiin isaa ni baddi jechuu bar dubbiin keessi akkana. Inna alladhiina kafaruu warroota kafaranii wasadduu mataa isaaniitiin garagalan yookaa wasadduu garagalchan nama biraa an sabiilillaahi karaa Allahaatirraa thumma maatuu thumma eegasii maatuu kan du'an wahum kuffaarun wahum haala isaan kuffaarun kaafirtoota tayaniin falan yaghfira Allahu lahum falan yaghfira hin araaramu Allahu Rabbiin lahum isaaniif. Falaa tahinuu hin laafinaa watad'uu laaftanii kan yaamtan. Ila silmi gama nagaya yoo warra kaafiraati wal loltan lallaaftanii harka kennattanii koottaa walii gallaa gama nagayaa koottaa kan jettan akkas hin tahinaa jechuu bar. Falaa tahinuu hin laafinaa watad'uu hin yaaminaallee ila salmi gama nagayaa. Wa antum isintu al'a'lawna irra aanoodha. Wallaahu rabbiin ma'akum isin wajjin jira. Walan yatirakum isinirraa hin hanqisu hin hir'isu a'maalakum hojiiwwan teessan. Jazaa yookaan mindaa hojii keessanii isinirraa hin hanqisu guutee isinii kenna. Akkana jechuun yeroo kaafiraa wal loltan cima'aatii jabaadhaa lola hin laafina. Lafaa kaatanii ammoo gama nagayaa hin yaamina. Lakki wal hin tuqnuu nagaya feenaa gama nagayaa koottaa hin je'inaani. Rabbiin keessa beekare. Ormi kaafiraa yoo atiin ammata wal hin fidnu walii galtee araara haa uumnu yoo ati jetteen sodaatanii jabaadhaa waliin je'anii hoo mataa dhaabanii haga tareeyyuu yakka hojjetan. Rabbiin keessa beekaa beeki. Haa? Rabbiin kanaaf falaa tahinuu hin laafina. Watad'uu hin yaaminaallee jechuudha dubbiin keessa. Walaa tad'uu jechuudha. Falaa tahinuu hin lallaafina jabaadha. Watad'uu walaa tad'uu hin yaamina ila salmi gama nagayaatitti. Wa'antum haala isin. Wa'antum isintu al'a'lawna ol aanoodha. Wallaahu rabbiin ma'akum isin wajjin jira. Walan yatirakum isin hin hir'isu a'maalakum hojii teessan. Ifaajii waan sawaaba isin waan isin hojjettan mindaa guutee isinii kenna. Isinirraa hin hir'isu. Jazaa qabdanii jabaadhaa jechuudha. Ayaanni suuratul Anfaal keessa waan jettu. Yoo isaan gama nagahaatti isin waaman isinillee nagaa fudhaa jee Rabbi wa in janaxuu lissalmi fajnax lahaa. Kana jee bar. Ni gala. Ayaanni sun maal jette wa in janaxuu yoo isaan daban lissalmi gama nagayaa fajnax lahaa atillee yaa ergamaa kiyya Muhammad gama nagayaa dabe. Yoo isaan haa araaramnu nagaa haa buufnu yoo isaan je'an atillee waliin nagaa buusii dubbii san fudhu jechuudha. Asitti ammoo gongumallee nagaatti waaminaa jee. Warri garii waan jedhu ayaanni tun ayaata saniin shaaramtee je'an. Ayaanni sun maal jetti? وإن جنحوا للسلم فاجنح لها. Yoo isaan gama nagayaa araaraa maqan atillee itti maqi jetti. Tun ammoo araaratti yaaminaa jetti. Santu tana shaaree je'an. Santu tana boodan dhufe santu shaaree je'an. Warri garii illaa faallaadha. Tanas san shaaree je'an. Tanatu san shaare. Gaaf duraa yoo isaan gama nagaa isin waaman garas daban ee je'a fudhaatii waliin nagaa buusa araara buusaa jeeni. Eegasi ammoo laa illaafinaa wa tad'uu hin yaamina ila salmi gama nagayaa jee tanatu san shaaree jee warri ulamaa gariin ammoo ummanni ulamaa lachuu hin shaaramnee je'an. Lachinuu hin shaaramne. Taachii sun lafaa kaatanii nagaatti waaminaa isiinoo kana jetti bar wa in janaxuu jetti bar. Yoo isaan gama nagahaa maqan wa in janaxuu lissalmi yoo isaan gama nagahaa achi maqan araara fedhan fajnax lahaa tilleen gara araaraa achi maqi. Yoo isaan lafaa kaasanii araara uumnaa je'an yoo so rakkoo hin qabu. Yookaan lafaa kaatee itti waaminii jechuu ayaanni asii tun sii galee dubbii waliin faallessitu. Ammoo lafaa kaatee itti waamin sii galee sun maal jettii yoo isaan si waaman owwaadhu malee jetti tachii sun. Taasii tun ammoo lafaa kaatee nagaatti hin waaminii jetti. Yamma namni garii waan se'u warri islaamaa ka biyya kaafiraa keessa jiraatu ta'e hatta nu uuyyuu ta'e amma nu biyya islaam biyya kiristaanaatiin biyyi teen biyya islaamaat balad muslim biyya islaamaat balad islaamii. Biyyi teenya biyya Islaamaati. Seenaan siillee Islaama. Mootummaan isii osoo Islaamummaan Madiinaa hin seenin biyya teenya san seene. Mootiin keenya Islaamummaa qabate. Nullee qabanne. Irra guddaan keenyallee Islaama. Seenaan keenya guddaanillee Islaama. Biyya Islaamaati. Warri biyya kiristaanaa jiru huffee warra xeellaa yaasu jechuudha. Xeellaa. Sii gala. Yoo amma nagaan teennu kana tuttuqaan osumaa jiraattuu nagaan jirraami. Odoo ammumaa odoo nu kadhannuu gaaf gadi waa balleessan. Laabboo nagaa wayyaa taa'a. Waan balleessina. Yoo nu jennu namuma nagaan taa'u kana qeeysiin kun ka'eetumaan namni deemee Abiyyi ajjeesu jira, Abiyyi Islaamummaa jajjabeesse mootummaa Islaamaati. Namni ajjeesu jira jayni jedhanii ba. Yookaa deemanii ufumaa mana charchii gubaniiti Islaama gubee jedhanii ba. Yookaa nama Islaamaa fixanii ajjeesan. Ammoo wallotti nama waan isaan fixaniif beektu gariin Islaamummaafi. Naannoo Amaaraatti fixaa jiran, naannoo Tigraayitti fixaa jiran. Si galee cunqursanii gadi qabanii akka isaan walii galanii hin jabaanne, waan baranne, madrasaa hin baranne, waan amantii isaanii calaqqisiisu uffatanii akka hin deemne, hijaaba akka hin uffanne, waan Islaamummaa fakkaatu wayii akka isaan hin mul'ifne godhaa jiran Aksuumitti. Maal jennaan biyyi biyya kiristaanaa jedhaniiti. Warri Islaamaa ammoo koottaa heera nagaa nu wayyaa jedhaniin tuttuqaa bar. Asiin si tuqan, achiin si tuqan, garanaan si tuqan, asiin si arrabsan, asiin si falfalan, asiin si saaman. Wal fixanii ummata wal fixe siin jedhan. Warri wal fixullee kaafiraa beeki. Kaafiraaf warra joonjahe gowwaatu isaan wajjin waa fixa malee namni Islaamaan jarjarullee. Ofii ammoo tuttuqaanima jirti. Xabiyaan isaanii eegen taa'uu hin danda'ani akka jaldeessaa eegen isaanii folloytu meere. Gad hin taa'anii bara. A'uudhu billaah. Yoo ati lafaa kaatee nagaatti koottaa jetteen jabaadhaa jabaadhaa. Haa ummanni nu sodaate isin jedhan. Wallaahi ayaanni kun waan ajaa'ibaa himti. Akkasii falaa tahinuu hin laafinaa wa tadcuu walaa tadcuu hin yaamina ila salmi gama nagayaatitti wa antum isintu al-a'lawna ol aanoodha irra aanoodha. Wallaahu rabbiin ma'akum isin wajjiin walan yatirakum isin hin hanqisu hin hirdhisu a'maalakum hojiiwwan teessan. Mindaallee qabdanii jabaadhaa jechuu bara. Jabaadhaa jechuu dubbiin keessi. Innamal hayaatu dunyaa. Jiruu addunyaati jettanii hin lallaafina. Innamal hayaatu dunyaa. Jireenyi addunyaa la'ibun taphaa fi walahwun tapha lachinuu akkasuma. Uma taphaatti jechuu bara. Innamal hayaatu dunyaa jiruun addunyaa la'ibun tapha walahwun tapha. Wanni kun tokkumaa jedhan warri garii waan jedhanii xiqqoo addaan qaban. Innamal hayaatu dunyaa jireenyi addunyaa la'ibun tapha osoo itti yaadin nama harkaa taphatamu tapha. Walahwun tapha itti yaadamu. La'ibun tapha itti yaadamu. La'ibun tapha itti yaadamne. Walahwun tapha itti yaadamuu jedhanii warri gariin akkasii addaan qaba. Warri gariin la'ibun tapha qaamaan taphatan. Walahwun tapha qalbiin taphatan kan nama shaagalu. Qalbii namaa shaagalu akkasiitii jedhanii addaan qaban. Maraafuyyuu innamal hayaatu dunyaa jireenyi addunyaa la'ibun taphaa fi walahwun akkasumallee tapha nama shaagalu. Duuba wa in tu'minuu yoo amantanii wa tattaquu rabbiin sodaattan yu'tikum isinii kenna ujuurakum mindaalee teessan walaa yas'alkum isin hin gaafatu amwaalakum horiiwwan keessan qabeenyotii keessan isin hin gaafatu. Uma zakaa yoo taate malee waan isin feetanii sadaqattanii ol kaayatan yoo taate malee yoo isinii gahee. Waan isinii gahe waan xiqqoo waan zakaa taate malee hojii mallaqa keessan horii keessan isiniin gaafatu Rabbiin. Akkana wa in tu'minuu yoo amantanii watattaquu Rabbiin sodaattan yu'tikum isinii kenna ujuurakum mindaalee keessan walaa yas'alkum isin hin gaafatu amwaalakum hunda qabeenya keessanii amwaalakum qabeenyawwan keessan isin hin gaafatu jechuun jamiica amwaalikum hunda qabeenya keessanii isin hin gaafatu maal malee waan abbaan fedhee kennate malee sadaqaa waan xiqqoo waan abbaan gahee fi zakaa kennate malee. Ammoo in yas'alkumuuhaa yoo inni isii isin gaafate qabeenya hundaa kennaa je'ee odoo isin gaafate jechuu bar. In yas'alkumuuhaa yoo inni isii isin gaafate fayuhfikum isinitti jajjabeesse fayuhfikum isinitti jajjabeesse tabkhaluu hin doyin dhoomtan doyna taatan jechuu bakhila wayukhrij inni duuba ni baasa adghaanakum waanyolee garaa keessan keessa isin baasaa jechuu bar. Isinii gala dubbiin jabdu na'uudhu billaah. Akkana in yas'alkumuuhaa yoo inni isii isin gaafate fayuhfikum isinirratti yoo jabeesse qabeenya keessan hunda kennaa jee tabkhaluu yoos ni doyin dhoomtan hin kennattanii. ويخرج وهو إني يخرج نباسا ويخرج نباسا أضغانكم وأن يليتيسا باسا يجو. Akkasuma ammallee adghaanakum jechuun bughdakum jechuun bughdakum jibbaa teessanii fi wacadaawatakum diinummaa keessan baasa jechuudha. Yukhrijni baasa adghaanakum waanyolee teessan akkasumallee hoo bughdakum jibbaa teessan ka isin waa jibbitan wacadaawatakum diinummaa keessanillee jibbaa teessan baasa gaafas. Haa antum haa hey antum isin jechuun yookaa haa jechuun dammaqaa jechuun harfu tanbiihin qubee wahiin dammaysan haa jarana haa dhagayaa antum isin haa ulaa'i yaa orma kana tud'awna ni yaamamtan litunfiquu akka kennattaniif arjoomtaniif fi sabiilillaahi karaa rabbii keessatti yoosi faminkum isinirraa man yabkhalu nama doyin dhoomu jira ka hin kennanne garuu hoo waman yabkhal namni don dhoome doyin dhoome فإنما يبخل إني كان دوين أومو عن نفسه لبو ساترا واني إني كنكون وانا آخران ليس فيدو يو كنو دبهو نفسه في تراك عن نفسه لبو ساترا قبته اتكنو دبه مال جنان من داوان كنا وياك يا ما نفسي سنيف قلتيمي أكنا بر. والله الغني والله رب الغني درس وأنتم إسنمو الفقراء هييدا وإن تتولوا يوغرقلتن يستبدل نججيرة ربين يستبدل بكبوسا قوما أمة غيركم إسن هنتئن أمة برا. ثم إيغسي لا يكونوا إسان هنتين أمثالكم فكيلي كيسن هنتين. Ummata waa kennatu, ka jajjabaatu, ummata gaggaarii, ummata akkasii tayan. Akka keessanii warra garagale ka hin kennanne hin tayanii jechu. Haa jechuun dhagayaa, intabihuu, dammaqa. Antum isin haa'ulaa'i, yaa haa'ulaa'i, yaa warra san, yaa warra kana, tud'awna, ni yaamamtan, litunfiquu, akka kennattaniif, fi sabiilillaahi, karaa Rabbii keessatti. Faminkum, isinirraa, man yabkhalu, yoo duuba kennadhaa jedhanii yaaman, man yabkhalu, nama doyndhoomu jira. ومن يبخل، ammoo namni doyndhoome، فإنما يبخل، inni kan doyndhoomu، عن نفسه، lubbuu isaatirraahi, lubbuu isaatirraa doyndhoome irraa qabate. Yookiin ammoo فإنما يبخل، inni kan doyndhoomu، عن نفسه، على نفسه، lubbuma isaatirratti. Wanni inni kennu kun isuma fayyaddi. Yoo kennuu dhabee doyndhoomellee hoo nafsima ifiitirraa qabate jechuudha. Zaman ammaa namni gariin ifii doynoome yoo Namni kennullee akka waan ifii kenneetti ilaalaa bara. Osoo beektaa kennaa namni waa haasa'e rakkoo miti. Namni immoo wayita masjidaa waa kennan, wayitaa quraanaa waa kennan, markazaa waa kennan, rakkataa waa kennan, beelahaa waa kennan, daaraa waa kennan, buqqaa waa kennan, ulamaa waa kennan, ulamaa badhaasan. Siigalee firaaf waan dandahan yataamaa yoo badhaasan, laa ilaaha illallah, sheekan biyya fittee maalii yoo taate bara immoo durriyyee waan sheeka jedhanii bara. Durriyyee wal harkaa nyaatan jedhi. Durriyyee illee sheekuma godhaniituma akkanatti kunoo wal fixanii wal jalaa waa nyaatanii. Ee, dubartii keessattuu dubartii sobanii jedhan. Dubartii sobanii irraa nyaatan, billaahi alaykum. Dubartiin akkasuma aqlii hin qabne se'ani. Ta aqlii hin qabne ta namni sobee irraa waa nyaatu. Namni sobee si fuudha, assalaamu alaykum, mee waa ergaa mana ijaaranna. Gariin bar dhufee ka takkaa ol hin beeynen janaajjanii maalii yoo ta'e namee lubbuu mana wahiillee ijaaruu heda. Mallaqa akkasii ergi. Isiin gowwaa jiruu ijaaradhaa jettee mallaqa itti ergiti. Sun gowwaa'ee dhugaadha. Inni ittiin qama'ee, ittiin baalagee, ittiin biyya biraa deemee, yoo fedhamoo ittiin ta biraa fuudha. Gaafa siin galtee eessan na beeyta jinneen si haa beeytu jaan. Sii gala. Akkasii sun rakkoodha beek. Sun gowwummaadha. Warri gariin ammoo warruma isiitti obboleessaa obboleettii abbaan mucayyoo waa ergi. Waa isin ergituuf balleessan. Intala waa ergi balleessan, sun gowwummaadha. Isii waan isaanin gargaartu qofa, keessattuu haadha abbaa kennuu qabdi. Siigalee, maashaallah sun. Ammallee hoo markaza akkanaatu, Allahu akbar jedhanii waan humnaa olii namarraa fuudhuu, nama rakkisuu, kadhaa baay'eessuu kulleen dogoggora. Tulleen gowwummaadha. Yoo akkuma inni waa gaafate ittuma kennan. Ammoo hoo namni waa hambifatee, wanni kun akhiraa na fayyaddii laalee sadaqaa niyyatee kennate kun, maasha Allah tabaarakallah, akkasi. Gariin ammoo ka waan takkan kennannetu achuma taa'ee nyakkisaa bar yookaan nama arrabsa. Arrabni inni nama arrabsu, masjiidni kun wannaan ijaarami maaliin maalii ta'e waan yoo beeki. Yoo isin ammoo geemii ergiteef, geemii dhibbaa kana, ee wallahi giiftii teenne maalii teenne, baga nuu jiraatte, baga nuu jiraatte, nuu jiraadhu, bannaa bannaatish yaniini bar. Yoo giiftii isaanii kennan kana masjidaa kennan, Allahu akbar, wallahi akkasitti hadhamtee kunoo akkanatti sobanii waarraa fuudhani. Ya Allah, ya Allah, ya subhanallah, Allah musta'an. Rabbiin keenya waan ittiin waame akka nu waa kenninee, qabeenya keenya hundaa kenninee, ifillee wannoo taanu hiyyooman nuun fedhu, akka nu deegnu hin fedhu. Uma xiqqoo qabdanirraa kennaa waliin gahaa jedha malee, sii galee, qabeenya keessan hundaa kennin jenne, suuta marallee hin qabatin, marallee hin kenninii jee. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا. دانقا بهني اللي ورن بلسين أكم أرجن. ورن ملي ملك أنقبني جودو ينومني يدوم جراتا. رب كسنون جي أسيتولا. ولا يسألكم أموالكم قبين كيسن قوتو إسنين قافتو جيبا. مال سين قافت وان تقو سين قافت. وان دنديت وان تقو وان سميني. زكاة كيستي اللي وان تقو أوسي غاية كنا سنو أوسي غاية بر. أكنا يجو. قرين كانت كل كيسن جيرو دوين أيجو نعوذ بالله. أجو متايون من واكن رفتا بر. قل لساكو والله ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت. والركسي تجرى بر. خيوانا من أما السلام عليكم أما سنم والكأي متكينا ميوانا كنا قوتشو إننا موان دندي تنرجو ما جاني فول لساكو غرقلي رفته ما قرأ رفته ودن دي كنو ودن دبديسو يودبي نا لله. ومن يبخل نمني دوين أومي فإنما يبخل إني كان دوين أومو عن نفسه على نفسه لبوسات الرد. والله الغني والله ربي الغني درس. وأنتم الفقراء وأنتم إسن الفقراء هي يتيدة إسن هي يتيرك وروان قبني ورهجمودا. وإن تتولوا يو غرغلتن وإن يو تتولوا غرغلتن يستبدل بكبوسا نجيرا قوما أمة غيركم اسم مليجر اسم انتهين ثم إيغسي لا يكونوا إسان انتين أمثالكم فكي كيسن. برنون كأنك تفسيرا أربعة في أسماء تقول باي شورا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم يا غني يا حميد. اللهم ارزقنا من حيث لا نحتسب. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.